Doktara maaliiti tortora wayiiti malee. Gaadduu! Gaaddise! Kommee gaaddisa tiyya maali kaasila amma akaa'u deemte? Fide fide dhufe. Fidime. Fidime kanarratti yeroo dabarfannaan tana. Gaafuma tokko illee isheen beektu. Taa'i namni nu argaa. Taa'i akka taa'i. Namni nu Noora, Noora, Noora. Nagaa. Nagaa. Naguma. Nagaa. Oh. Si kan mana kireeffachuu dhufu. Ana. Taa'e, taa'e, taa'e akkas. Sirnaan teechifadhu irra taa'e. Afachuu maal hojjetta hojiin kee maali? Doktoriidha. Yes. Doktoriidha. Ani barsiisaa wayii taas ta'e kunoo zeeroo kilaasii fa'aa kan barsiisu wayii. Isas nan hojjedha. Isas nan hojjedha. Isa sin hojjettaa? Maa reefu kan mormarraa Shillimaata kiyya kun. kanaan baate? Yoo haa ta'u. Haa ta'u. Amma mana kireeffattee itti galuufi kaa. Mana itti galuu kana. Amma siisaa doktorri Ana. maal fa'aa akkam? Waan hundaa nan akkama. Doktor baga dhuftee yofachu kaa amma anis wayii sitti madha. Waan hundaa yaaltati? Nan yaala. Waan hundumaa yaala. Nan yaala. Amma niitii kanas haadha ijoollee kiyyaati beektaa halkan halkan na harkaa manneessisa kunoo akka abjuu kana godheet hirriiba keessa ol kaatee nama rukutu. Afachu kaa sigaa tanaas afacha kaa sigaa. Lukkuu takka singiliin qabee erga waan hunda yaalte mee waan kana naa laalta wanni biraa wanni dhukkubsatu hin jiraa? Hundaa nan yaala. Distiin tokkos hin cabe ilma koo. Distii cabaa tokkos. Isa mee siluma amma gadi fide facha. Isa illee nan yaala garuu meeshaan ittiin laalu qabadhee. Meeshaadhaan laaltaa isaas. Distii cabe moo? Amma yoomiin itti galattee mana? Boruma meeshaa fidadhee dhufana. Borutti galtaa? Haa ta'u. Boru meeshaa filadhuuti kottu. Boru meeshaa filadhuuti itti gal. Nan dhufa. Tole deebi. Maa deebite ree? Maa deebite? Naguma isiniin jechuufani. Yaa Rabbi. Kai keessitti naqee kaafadhu. Wayya. Keessitti si haanay. Kan oolle. Keessitti si haanay. Maal biyya midhaan ijirraa dhufee kun? Jedha. Eh? Jedha. Jennee deem. Kun doktara maaliiti tortora wayiiti malee. Tortorri kun tortorruu san ibsu kana shaaggataa wayiidha. Sila abbaa gabaabaa ijoolleen hiriyaa keetii sun dhuguma. Ilalaala rabbii keessanii jedhaati. Inta janaa jana jaarsi umurii kanaan illee. Ara maal jedhama kuni bara akkamiirra jirra garuu? Bara nuti maraachuu qabnutti isaan akkana ta'u. Dad, maal goota gurbaa kee? Ara rifatini hojii keessanii miti maal rifatu? Maal goota? Eh? Maal goota? Ara homaa karaa deeman jiraani. Abachuu bilbila birqee eenyutu balleeche bilbila kana keessa? Birqeen tam immoo? Kanuma birqee mana farsoo qabdu. Ah. Dad, ara isheen sitti haftu taa'ii. Maaliif? Yeroo darbe jechuun gulummaa nuu qabee taphachiisuun argee. Gulummaan kan gurbaa? Gulummaa isa gibbidaa safara keessaa kana kaa. Maal taphachiisa? Kubbaa siin jedhu Dad, yeroo tokko tokko waan hafuura keessaa si baasu wayii qabda natti fakkaata. Lakkii gurbaan nanna lakkii kan akka daa'imaatitti natti haasoftu kanaan hiriyaa keetii moti an abbeeti lakkii lakkii abbaa keeti abbaadhaa kabaja kenni sitti mee. Ila booddee jechuun gulummaan teestaa dheedhii tokko si affeeree jennaan ani si waliin hin hirmaadhu. Kana beeki. Innumti na affeeru isa wajjin nyaannaa isaan rakkatini. Sila abbaa gabaabaa ijoolleen hiriyaa keetii sun dhuguma argita. Gurbaa achitti immoo. Birqee bilbilee miti. Maaltu si galche? Maaltu si galche? Bilbila isheen qabu jetteen ishee wadda. Deemni gaatan manatti gala. Ara jaarsi Liqimsi saamu gurbattii tana. Ara jaarsaa jedhe. Deem gala. Naan deema kana naan. Fooqoo jedhiin barsiisuma sana bashitaan akka malee qabee si hafu qobse. Taa'e gad. Dhakaa duraa sirraa. Amma. Gaaffii tokko si gaafadhuu daati. Maal? Qoy, akkamiin maamiidhaan wal xabbastanii sin? Maali? Maamii akkamittiin xabbastee jechuu barbaade? Bashitaa isa xabbasu maal jechuudha gurbaa? Maamii waliin akkamittiin foonqaa eegaltanii jechuu kooti. Foqoo qibboon foqoqa. Daashiin tun ajaan ijoollee maaliin maal jechuudha akkana jechuun? Afaan sinii galu noon sinitti hime maamii waliin akkamittiin jaalala eegaltanii siniin jechuu kooti. Waan hunda loltanii dandeessuu isin. Jalladhu bora bisi haa jallisu. Akkamitti gurbaa ana sila hiriyaa kenna seetaa abbee akkana akkanatti gadi buustee waan akkasii na gaafate. Callaaqa. Miti Imdaad. Nuti dhaloonni ammayyaawaan daree keessatti kilaasiin barannu jira miti. Achi keessatti barsiisaan waa'ee foonqaa gaafa nu gaafatu maatii keessan gaafadhaa waan nun jedheef malee ani waan akkasii. Fooqoo jedhiin barsiisuma sana bashitaan akka malee qabee si haa foqoqsu jedhiin lafarra si haa foqoqsu jedhiin. Erbeen kun maal inni ante kun barsiisan akkana? Maal ijoollee kun cablaaqan tapha astamaariin akkana? Hindee siruma sanaxxana sanaxxana jettanii kuma nyaara haaddattanii? Edaa isin barsiisuma irraa baddanii fachu. Maal ijoollee kun astamaarii camlaaqaan? Sinarra seenaa keessan nutti hin himtan yoo ta'e. Deebase. Ijoollee keenyatti maal? Camlaaqa. Kana sitti maal? Wanna sitti waan bas baasa. Qillee taabin tun qillee. Ogummaan bilbila haasa'u maal abbaa kee gootanii jala. Nama na xajjii Ara daadii jana jana harmee gubbaatti. Niitiin maal taate jedhan nama na niitiin manaa na rakkisaa sin jedha. Dad! Maal maal Ara maarifatta? Maal gootaas? Maal goota? Mee? Maali? Hin jana janaa jirta miti? Maaliin jana jana waan nuti bilbila haasa'aa jira eenyu maqaan isaa kana eenyu Kaminni? waan Dhiisira yaa beekeera baay'ee maal abbaa kee maal Ay akka jana janaa maaliin jana jana Ara isaa jaanjessu likiskisaa. Waan hundaaf dhagaa walitti fudhachuun furmaata ta'amoo? Maalinni kanumti ati na jala deemtee oggaa kaan asii achi deemtetu oduu funaantee haatetitti himtu kun oggumaan bilbila haasa'u maal abbaa kee gootana jala. Ay harmee irratti yoo chiit gootu garuu Siitii nama jabaa miti isin daad. Akka kan sitti mul'ataa ta'e kanaan mataa kee bakka lamatti addaa falaxa sitti hime gurbaan nana. Likiskisaa. Maal argite jettan? Waan dhageessa waan argite hin qabdaa? Maal argite? Jana janaa yoo jirtu. Miti miti miti. Ay waan an dhageenye qabu nan gala. Homaan argine ta'e? Homaan argine. Gali deemiti mana. Mangista samaati dha maxaraan ishii gaa'ela galtanii fi tana cubbuun kiyya akkatti ishiin dhiisu. Abbaab, maal homaa sanitti wayyoofne? Garamitti natti wayyaan tana too duree duree irratti gaa'ela kunoo caqqa godhana si'asa keessa jalaa wayyoo wayyoo wayyoo. Akin beetii deemaa kaa. Natti wayyaa'uu dide malee odoo xiqqoo natti wayyaa'e maalan akin beetiidha godhaani firdi beetiin dhaqaama. Isaatu na baasa. Achis manni yaalaa hin jira moo? Manni yaalaa kiyya isaa nama isatti yaalamuu barbaada. Bashitaan kiyya erga haateti ani ishuma wajjiniinan addaan bayeetuma bakka tagalaagaleetuma ta'a malee ani bashitaa biraan bashitaan kiyya jufaare. Maal jedhan niitiin tun waan natti goote malee namni akkamitti ilmee zalaalamii abidda wajjin mana gala achi uyyoo uyyoo nan gubadhee nan gubadhee amma ishiin narraa baddee gaafa guyyaa lammaffaa ani manni kun natti iyya. Uyyoo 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 ilaa duunaan illee sababuma ishiiti nan du'aan ila. Mangista samaatiin amma xiraan ishii gaa'ela gartanii fi tana cubbuun kiyya akkatti ishiin dhiise. Achillee kissiin hin jiraayi. Maal mangistiin hin jiraatire achis mangistiin hin jiraame akkatti nu dhiisaa ree sila warra akkatti du'e kan. Walii galuu wayyaa lakki walii galaa. Dhiisi haa argitu. Manjalanyaan tun achitti ishee haa adabu mangistiin waaqaa. Akkam akkamitti natti haasa'u. Maraatte ijoolleen tun ofiifillee maraattee nallee maraachuuf ammoo biyyaa na baasu. Hin ta'a? Mucumti kun maal inni massaaraan dimtsii hin qabne kanumti inni kiisitti baatee deemu kun. Istiikiniidha bar kun hoggaa foon nyaatan ilkaan hin gorgoratu. Kanaan ilkaan gorgoratanii echa abbaa isaatii fuudhee too foon hin nyaataree birri. Kiisi kee keessa birri hin bada, kiisi kee keessa birri hin bada hin jettaniyyuu samooli. Innaa isaan nyaatata. Lakkii atis hin sobin intalan nana fuutet kunoo waan hidhiitti diddibatan san hin bitattadhani birrii kiisii kiyya kecha. Rabbi an hin bitanne. Isumatu fuudhetu foon hin nyaataree birri. Nagartaniira kunoo. Maal inni immoo maal jechaa jirtu? Koottu gooftaa kiyya har'a gudii keet laalta. Afachuu sila gurbaan nana hin maraatte moo fayyaa qabda hoggaa kaan fuutee beetingiidhaan taphatte hoggaa kaan maali goote sila ani isinii fuyyuu ees awuree wajjin amma na galaban shiftaadha isinii. Afachu. Mallanni tokko ji'atti illee yeroo takka nuun kennamu maal haa goonu reenu? Maal abbaa keetti fuutee si keeyye keecha foon hin nyaattare? Baankii haa gara fuure. Eh? Baankiin zarafaa ree? Kunoo gurbaa. Akkam akkamitti natti haasa'u afachuu. Hin fuudhuu lammaffaan fuudhu. Maal abbaa keetti fuutan jedhe koan. Eh? Hin fuudhu bakka lammaffaa. Afachu. Sirumaa xigaabiin kee mataarra si ba'e mataarra si ba'e amma ilaa quuftee quuftee quufni akkasi godha wallaahi. Inni agarta haatetitti meeta waan kana gurra qabnee daandii irratti gadi si baafne erga didde. Huu. Eh? Natti tola. Sitti tolaati? Of danda'ee jiraachuu. Inni agarta afachu. Amma jarri tun waaqa saree seeti kanoo chuu jedhan nama nyaata. Ka'iiti televizyiinii kanatti suuqii nan laala. Ka'i ibsaan hin jiraati? Uff. Kana gurbaa mataa kee tan addaas si baqaqsa sitti mee ilaala. Liqiskisa. Nutti galuuf immoo yoo- Bani televizyiinii nan laala. Kana gurbaa televizyiinii kiyyaa miti. Eshi chaanaalii abbootii amantii malee hin banu ani mana kanatti. Guyyaan illee dilbata waan ta'eef. Bani kanuma ta'e haa ta'u mee abbootuma amantii sana nan laala. Hin laaltaa? Ee Dhuguma moo abbaa? bani kana gurbaa nan kakachiisiniiti bani televizyiinii nan bana ho'etti. Kunoo. እኔ እየጸለይኩ ነው። እናንተ አሜን በሉ። ጃዋር አህመድና መሐመድና አብይ አህመድ ጸባቸው የእውነት የውሸት ከሆነ የእውነት አድርገው፣ የእውነት ከሆነም አባላቸው፣ አናክሳቸው፣ አባጭቃቸው። እሳትና ጭድ አድርጋቸው። እኔና አብይ አህመድ አንጣላም፣ እኛ እንዋደዳለን። እግዚአብሔር ሆይ አፋጃቸው፣ አፋጃቸው፣ አፋጃቸው። የፈሰሰውን ደም አንተ ደማቸውን አፍሰው። Maal maal haasaa ilma koo kun maal? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati waan akka malee nu dhageessise. Afachuu amma jarri tun waaqa saree seeti kanoo chuu jedhan nama nyaatu. Ani hin beeku. Anaa walitti fidin. Ati maalitti beekta odoo beekte kanan dhaggeeffattu. Dafiiti odoo ijji kiyya silaalu waan kanas as keessaa balleecha. Dafi. Dafiiti balleecha. Ani ilaaluun barbaada. Harmeen illee kana jaala. Hin jijjiirtamoo hin jijjiirtu? Toolee nan jijjiira. Jijjiiri.